Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Maatii Waaqayyoo addunyaa hundarratti kan argamtan maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Guyyaa irraa mata duree dubbii fayyinaatiin wal qabatee jiru kaasneetiin dubbii fayyinaa irratti manni amantaa Ortoodooksii Tawaahidoon maal jettee barsiisti, dubbii fayyinaatiin wal qabatee kitaabni qulqulluun maal jedha kan jedhu walumaa galatti waa'ee fayyinaa ni ilaalla. Isa ilaallu kana isa barannu kana immoo qalbeeffachuu akka dandeenyu, hubachuu akka dandeenyu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Egaa akkuma beekamu namoonni hedduun yeroo ammaa fayyina irra jedhanii kan dubbatan garuu immoo isa isaan fayyise kan hin beekne hedduutu jiru. Eenyummaa isaa, kabaja isaa, ulfina isaa osoo hin beekin akkanumatti fayyina irra jedhanii karaa irrattis bakka adda addaatti dubbii fayyinaa borcaa kanaa isaan hedduutu jiru. Garuu nuti waa'ee dubbii fayyinaatiin wal qabatee kitaabni qulqulluun maal jedha, fayyina irratti wal qabatee kitaabni qulqulluun maal jedha, kitaaba qulqulluu irratti hundaa'uudhaan immoo manni kiristaanaa keenya Ortoodooksii Tawaahidoon dubbii fayyinaa maal jettee barsiisti kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Akkuma hundi keenya beeknu Gooftaa fi Fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee nama fayyisuu isaatiin dura namni kamiyyuu beekuu kan qabu eenyummaa namaati. Namni maalidha? Namni maaliif uumamee? Eenyutu isa uumee? Kaayyoon uumama isaas maal fakkaata? Yeroo uumamu immoo maal qaba ture? Erga kufee booda immoo maal dhabe kan jedhu jalqaba isaa, burqaa isaa beekuun barbaachisaadha. Isa kana hubachuudhaaf seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti Waaqayyo yeroo dubbatu maal jedhee, nama bifa keenyaan fakkeenya keenyaan ni uumna jedhee dubbateera. Akka bifa keenyaa akka fakkeenya keenyatti ni uumna jedhee Waaqayyoon akka bifa isaa, akka fakkeenya isaa nama akka uumu dubbatee achumaan nama uumeera. Erga nama uumee booda immoo namni kun eebbifameera. Eenyutu isa eebbisee? Waaqayyotu eebbise. Waaqayyoon baay'adhaa jedhee nama erga eebbisee booda namni eebba kana Waaqayyo irraa argateera. Kanaaf Waaqayyo Gooftaan guyyaa jaaffaa irratti bifaa fi fakkeenya isaatiin erga nama uumee booda namni bifa Waaqayyootiin, fakkeenya Waaqayyootiin uumame kun eeyyama kan qabudha. Namni kun qulqullummaadhaan kan uumamedha. Namni kun kennaa guddaa qabaatee kan uumamedha. Kanaaf namni kun abbaa keenya Addaam jedhamee kan waamamudha. Nama isa jalqabaati. Namni hundinuu Addaam irraa kan dhalatedha. Waaqayyoon nama isa jalqabaa Addaam akka bifa isaa, akka fakkeenya isaa taasisee uumeera. Isa kana hundumti keenya ni beekna. Namni kun yeroo uumamu bifa Waaqayyootiin, fakkeenya Waaqayyootiin jechuun Waaqayyoon qulqulluudha, namnis qulqullummaadhaan akka jiraatu. Waaqayyo jaalala, namnis jaalalaan akka jiraatu. Akkasuma Waaqayyoon jiraataadha, namni immoo osoo hin du'in bara baraa jiraachuu akka danda'u eeyyama Waaqayyootiin uumameera jechuudha. Kanarraa kan ka'e namni aangoo qulqullummaa kanaan erga uumamee booda, kennaadhaan erga uumamee booda, akkasumas immoo osoo hin du'in jiraataa ta'ee bara baraan akka jiraatu kennaa kanaan, aangoo kanaan erga uumamee booda garuu eeyyama isaatiin immoo kufeera jechuudha. Akkuma hundi keenya beeknu abbaan keenya inni jalqabaa Addaamii fi Hewaan kan jedhaman muka balasii nyaatanii akka kufan seerri uumamaa boqonnaa 3:1 kaasnee yeroo dubbisnu bal'inaan ni dubbata. Kitaabicha dubbisaa. Seera uumamaa boqonnaa 3:1 jalqabnee yeroo ilaallu namoonni jalqabaa kun muka balasii sana erga nyaatanii booda qullaa isaanii ta'aniitiin kennaan isaanii isaan irraa mulqameet aangoo mucummaa dhabaniit, ijoollummaa dhabaniit, maatii Waaqayyoo irraa adda ta'aniitiin akka kufan kitaabichi ni dubbata. Addaam kufuu isaatiif, kufaatii isaatiif sababa kan ta'e maalidha jennee yeroo ilaallu namoonni hedduun yeroo baay'ee kanaasa'an waa lamadha. Inni jalqabaa muka balasii waan nyaateef kufee kan jedhudha. Mukni balasii matuma isaatiin summii miti. Yookaan immoo Addaam akka kufuuf mukni sun sababa miti. Maaliif yoo jettan muka balasii sana Waaqayyoon kan uume Addaam akka kufuuf osoo hin ta'in Addaam akka ishee nyaatee Waaqayyo irraa adda ba'u osoo hin ta'in sababa afuriif mukni sun uumameera. Inni jalqabaa maalidha yoo jenne
jaalala Addaam waaqayyoodhaaf qabu ibsuu akka danda'u. Waaqayyoon wanta hunda erga uume booda waan ilma namaatiif barbaachisu hunda erga uume booda nama uumeera. Seera uumamaa boqonnaa 1:1 hanga 25tti ilaalaa. Waan namoota fayyadan, waan namootaaf ta'an hunda lafaa fi samii waaqayyoon biqiltuu hunda erga uume booda guyyaa ja'affaarratti nama uumeera. Waan namaaf ta'u erga qopheessee booda nama uume jechuudha. Kuni waaqayyoon jaalala inni namaaf qabu kan mul'isudha. Akkasumas immoo uumamtoota hunda caala akka bifa isaatii fi akka fakkeenya isaa kan uume nama qofadha jechuudha. Kunis jaalala waaqayyo namaaf qabu kan ibsudha. Hundaa ol immoo qulqullummaadhaan kan uumame ilmi namaa waaqayyoodhaan kan jaalatame waan ta'eef ulfina waaqayyo irraa argateera, kabaja waaqayyo irraa argateera, eebba waaqayyo irraa argateera. Isa waaqayyo irraa argate kanaan jiraachuu akka danda'u isaan kana hunda tolaan waaqayyo irraa kan argate ilma namaati. Waaqayyoon kennaa kana hunda bineensotaaf hin kennine. Waaqayyoon kennaa kana hunda uumamtoota biroodhaaf hin kennine. Addaam waan jaalateef kennaa isa guddaa namaaf kenneera jechuudha. Kanaaf waaqayyoon akka nama jaalatu ibsameera. Namni immoo jaalala isaa waaqayyoodhaaf ibsuu kan danda'u muka sana osoo hin nyaatiin akka jiraatuuf. Mukni balasii sun Addaam muka sana osoo hin tuqiin yoo jiraate jaalalli inni waaqayyoodhaaf qabu karaa sanaan ibsamaa jechuudha. Malee mukni sun matuma isaatiin summii ta'ee kan nama ajjeesuu miti jechuudha. Inni lammaffaan waaqayyoon uumaa, Addaam immoo uumama akka ta'e kan ibsudha. Waaqayyo uumaadhaa. Lafaa fi samii kan mul'atuu fi kan hin mul'anne hunda isaa bakka hin jirre irraa gara jirutti fidee kan uume waaqayyoodha. Uumaadha aangoo isaatiin. Waaqa waan ta'eef, uumaa waan ta'eef. Hunda kan bulchu waaqayyoon immoo ilma namaatiif kennaa yeroo kennu maal jedhee, aangoo yeroo kennu maal jedhee waan biyya lafaa kanarra jiran, galaana keessas kan jiran, lafarras kan jiran, samiirras kan balali'an hunda isaanii bitaa jedhee aangoo kana namaaf kenneera. Kanaaf ilmi namaa waaqaa gadi kan jiran uumamtoota biyya lafaarra jiran ajajuu bituu ni danda'a jechuudha. Aangoo kana waaqayyo irraa argateera. Uumamtoota kana ni bita jechuun garuu waaqayyoodhaaf immoo ni bitamaa jechuudha. Addaam uumama akka ta'e, waaqayyoon immoo uumaa akka ta'e. Addaam waaqa kan waaqessu akka ta'e, waaqayyoon immoo galata Addaam kan simatu, Addaamiin kan waaqeffamu waaqa ta'uusaa kan ibsu muka kana jechuudha. Muka kana osoo hin nyaatiin yoo ture waaqayyoodhaaf jaalala isaa ibsaa, akkasumas immoo ajajamuusaa, abboomamuusaa kan ibsudha jechuudha. Inni sadaffaan ilmi namaa heeyyama bilisaa qabaachuusaa kan ibsudha. Namni heeyyama qabaa, bilisummaa sammuu qabaa, bilisummaa kanatti fayyadameetiin waan gaarii kan ta'es, waan yaraa kan ta'es hojjechuudhaaf bilisummaa qaba jechuudha. Kanaaf namni dirqisiifamee miti kan jiraatu, namni dirqamaan miti kan waaqayyo tajaajilu, bilisummaa akka qabu. Eeyyama isaatti fayyadamee akka waaqayyo waaqeffatu, eeyyama isaatti fayyadamee waan gaarii akka hojjetu, eeyyama isaatti fayyadamee akka waaqaaf ajajamuu fi abboomamu waaqayyo dubbateera. Kanaaf mukni sun kan ibsu ilmi namaa dirqamaan osoo hin ta'in eeyyama bilisummaatiin akka jiraatu kan ibsudha jechuudha. Yoo nyaate akka du'u, yoo hin nyaanne immoo bara baraan jiraachuu akka danda'u kan ibsudha jechuudha. Isaan kana erga ilaallee booda kan itti gaafatamu eenyudha ree jennee jalqaba kan laalle mukni balasiin ittiin gaafatamtu. Maalifiini waaqayyoon muka sana kan uume jaalala Addaam waaqayyoodhaaf qabu akka ibsuuf, Addaam uumama akka ta'e akka beekamuuf, akkasumas immoo hundaa ol ilmi namaa eeyyama bilisummaa akka qabu ibsuudhaaf. Kanaaf mukni sun ittiin gaafatamu kufaatii Addaamiitiif sababa hin taatu jechuudha. Inni lammaffaan immoo seexana jedhanii kan kaasan jiru. Seexanni kufaatii Addaamiif sababa hin ta'u. Maaliif yoo jettan dirqisiiseetii miti nyaadhu kan jedheen eeyyama isaatiin nyaate malee. Kanarraa kan ka'e sagalee waaqayyoo dhagayeetiin
yoo jiraate bara baraan jiraachuu ni danda'a. Sagalee seexanaa dhaga'ee yoo kufe immoo bara baraan ibiddatti darbatamaa jechuudha. Kun filannoo isaati malee seexanni dirqimsiisee harka isaa qabee muka sana mursiisee hin nyaachisne jechaadha. Isa kana beekuun barbaachisaadha. Eeyyama isaatiin kufe ilmi namaa. Eeyyama isaatiin aangoo dhabe ilmi namaa. Bilisummaa isaatti fayyadameetiin waaqarraa adda ba'e ilmi namaa. Isa kana addaan baasanii beekuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf ilma namaa isa kufe sana fayyisuu kan danda'u eenyudha kan jedhu immoo haa gaafannu. Eenyutu fayyisuu danda'a nama bade kana? Isa jalqabaa irratti ergamoonni nama kana fayyisuu danda'u kan jedhudha. Addaam cubbuu hojjetee erga kufee booda, Addaam waaqayyoorraa erga adda ba'ee booda, qulqullummaa isaa mucummaa isaa dhabeetiin qullaa isaa ta'eet kennaan isaa isarraa mulqameet waaqarraa adda ba'ee biyya isaa gannatii keessaa ari'amee erga kufee booda isa kufe sana kaasuu kan danda'u, isa du'e sana fayyisuu kan danda'u, isa bade sana gara biyya isaatti deebisuudhaaf aangoo kan qabu eenyudha kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Inni jalqabaa ergamoonni fayyisuu danda'u nama kana fayyina bara baraa nama kanaaf kennuu danda'u yoo jenne biyya gannatii jedhamtullee Addaam deebi'ee akka hin seenne biyya sana eegaa kan turan ergamootadha. Seera uumamaa boqonnaa 3 irratti barreeffamee akkuma jiru jechuudha. Kanaaf ergamoonni Addaam bilisa baasuu hin dandeenye. Tokkoffaa nama ta'uu waan hin dandeenyeef. Lammaffaa immoo biyyuma sana akka eegan waaqayyoodhaan waan ajajamaniif Addaam fayyisuu hin dandeenye jechuudha. Inni lammaffaan raajotadha. Raajonni Addaam fayyisuu ni danda'u kakuu moofaa keessatti. Addaamii fi dhaloota isaa bilisa baasuu ni danda'u. Addaamii fi dhaloota isaa si'oolii keessaa gara gannatatti deebisuu danda'u. Addaamii fi dhaloota isaa lubbuudhaanis fooniifis fayyisuu ni danda'u kan jedhu gaaffiidha. Hin danda'ani. Maaliif yoo jettan isaanillee cubbuu Addaamiin waan qabamaniif, cubbuudhaan kan qabame, cubbamaa kan ta'e immoo osoo qulqullummaa hin qabaatiin nama cubbamaa tokko fayyisuudhaaf aangoon qabu. Innumtiyyuu matuma isaatiin fayyina barbaada waan ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf akka barsiisummaa mana kiristaanaa keenyatti Addaam dhiiga isaa dhangalaasee firiidhaan makee waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeesseera. Aarsaan isaa garuu fudhatama hin arganne. Maaliif yoo jettan dhiigni Addaam cubbuudhaan kan qabame waan ta'eef. Addaamiin booda abbootii hedduun aarsaa dhiyeessaniiru. Abrahaam ilma isaa tokkicha Yisaaq qabatee gara tulluu Mooriyaamitti ol ba'ee waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeesseera. Ilma isaa qaluudhaaf qophaa'eera. Bakka Yisaaq hoolaa qalee deebi'eera. Garuu ilma isaa Yisaaq osoo qaleeyyuu ilmi namaa fayyuu hin danda'u. Maaliif yoo jettan raajonni nama fayyisuudhaaf kan hin dandeenye isaanumtiyyuu fayyina kan barbaadanidha. Qulqulluu waan hin taaneef Addaam irraa cubbuu dhaalaniiru waan ta'eef jechaadha. Kanaaf raajonni fayyisuu hin dandeenye. Aarsaa isaaniitiin, kennaa isaaniitiin, qajeelummaa isaaniitiin, hojii isaaniitiin fayyisuu hin dandeenye. Inni sadaffaan aarsaan horiitii nama fayyisuu danda'a kan jedhudha. Aarsaan horiitiis nama fayyisuu hin dandeenye. Maaliif yoo jettan dhiiga hoolaatiin namni fayyuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Dhiiga hoolaatiif namni fayyuu hin dandeenye. Baroota hedduudhaaf angafni luubootaa waggaa waggaadhaan dhiiga hoolaa qabatee mana qulqullummaa seenee waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeesseera. Garuu dhiiga hoolaatiin, dhiiga jabbiitiin akkasumas guugeedhaan aarsaa adda addaatiin ilmi namaa si'oolii keessaa ibidda keessaa bilisa ba'uu hin dandeenye. Kanarraa kan ka'e ergamoonni isa fayyisuu hin dandeenye, raajonni isa fayyisuu hin dandeenye, aarsaan horiitii isa fayyisuu hin dandeenye. Kanarratti gaaffii tokko kaasuun barbaachisaadha. Addaam fayyisuu kan danda'u ulaagaa maalii guutuu qabaa kan jedhudha. Namni tokko yookaan qaamni tokko Addaam fayyisuu kan danda'u qaamni tokko yoo maal ta'eedha kan jedhu sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Qabxiilee arfan tokko ni ilaalla. Inni jalqabaa namni yookaan immoo qaamni Addaam fayyisuu danda'u inni jalqabaa nama ta'uu qaba. Ergamoonni immoo hafuura waan ta'aniif nama miti ergamoonni. Tajaajilli isaanii fuuldura waaqayyoo dhaabbatanii qulqulluu jedhanii waaqa galateeffachuudha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3 jalqabaatii dubbisaa barreeffamee jira jechuun kun. Hojiin ergamootaa, tajaajilli ergamootaa inni jalqabaa fuuldura waaqayyoo dhaabbatanii waaqa tajaajiluudha.
akkasumas immoo waaqa biraa ergamanii namoota gargaaruudha. Rakkoo adda addaa irraa bilisa baasuudha. Kanarraa kan ka'e qaamni tokko Addaam fayyisuudhaaf, qaamni tokko Addaam garbummaa keessaa bilisa baasuudhaaf, Addaamii fi dhaloota isaatiif jireenya bara baraa kennuu kan danda'u dirqama nama ta'uu qaba. Yoo nama hin taane Addaam fayyisuu hin danda'u. Maaliif yoo jettan kan kufe Addaam waan ta'eef jechuudha. Nama kufe kana kaasuu kan danda'u, nama du'e kana bakkatti deebisuu kan danda'u qaamni sun dirqama yoo nama ta'e qofadha. Nama fayyisuudhaaf nama ta'uun dirqama waan ta'eef jechuudha. Inni lammaffaan qaamni tokko Addaam fayyisuudhaaf, Addaam fayyisuu kan danda'u qaamni tokko inni lammaffaan du'uu qaba. Ilma namaa irratti kan murteeffame du'a waan ta'eef dirqama beenyaa Addaam ta'uudhaaf, fayyisaa ta'uudhaaf, qoricha ilma namaa ta'uudhaaf qaamni kun nama ta'uu qaba erga jenne, isa lammaffaa irratti immoo nama erga ta'ee booda dirqama du'uu qaba. Dhalli namaa du'atu itti faradame waan ta'eef, du'atu itti murteeffame waan ta'eef, du'a kana du'uu qaba dirqama beenyaa ta'uudhaaf jechuudha. Inni sadaffaa qaamni tokko Addaam fayyisuu kan danda'u, inni sadaffaa du'a moo'ee ka'uu qaba. Du'a injifachuu qaba. Qaamni du'ee hafe isa du'e sana kaasuu hin danda'u. Kanarraa kan ka'e qaamni tokko Addaam fayyisuu kan danda'u nama ta'uu qaba, du'uu qaba, akkasumas immoo du'a injifatee du'aa ka'uu qaba. Inni arfaffaan amalummaa isaatiin qulqulluu ta'uu qaba. Qaamni qulqullummaa hin qabaanne tokko cubbuu balleesseetiin cubbamaa sana bilisa baasuu hin danda'u. Kanaaf akka barsiisummaa mana kiristaanaa keenyattis akkasumas immoo akka kitaabni qulqulluu nu barsiisutti qaamni tokko Addaam fayyisuu kan danda'u ulaagaalee arfan kana guutuu qaba jechuudha. Nama ta'uu qaba, du'uu qaba, du'a immoo injifatee ka'uu qaba, amalummaa isaatiin qulqulluu ta'uu qaba. Kan ammoo guutuu kan danda'e qaamni biyya lafaarra jiru tokkollee hin argamne. Ergamoonni nama ta'uu hin danda'anii hafuura waan ta'aniif, ergamoonni hin du'anii amaluma isaaniitiin du'a hin beekan waan ta'eef. Kanarraa kan ka'e qaamni ulaagaa kana guutuu danda'u waan hin argamneef, raajonni immoo du'a injifachuu waan hin dandeenyeef, akkasumas immoo amalummaa isaaniitiin qulqullummaa waan hin qabaanneef, qajeeltota haa ta'an malee Addaam irraa xintaabbisoo kan jedhamu cubbuu dhaalaniiru waan ta'eef, cubbuu kanaan immoo isaan hundi cubbamaa ta'anii cubbamaa tokko bilisa baasuu waan hin dandeenyeef rakkoo hamaatu waggaa 5,500 uummata fixaa ture jechuudha. Isa kana bara rakkoo kana dhaabuudhaaf, uummata bilisa baasuudhaaf, namoota gara jireenyatti deebisuudhaaf Kiristoos ulaagaalee arfan kana guutee uummata biyya gabrummaa keessaa, uummata ibidda keessaa bilisa baaseera jechuudha. Dubbiin fayyinaa hundeen isaa kana fakkaata. Kiristoos akkamittiin ulaagaalee arfan kana akkamittiin guute isa jennu, inni jalqabaa qaamni tokko Addaam fayyisuudhaaf nama ta'uu qaba erga jennee Kiristoos nama ta'eera. Nama ta'ee mul'ateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:14 irratti jechis foon ta'ee jedhee qulqulluun Yohaannis akkuma dubbate jecha kan jedhame qaama Sillaasee keessaa qaama tokko kan ta'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos nama fakkaateetii qofa osoo hin ta'in nama ta'eet mul'ate. Akkuma namaatti dhalatee, akkuma namaatti guddatee, akkuma namaatti beela'ee rakkoo namarra ga'u hunda fudhateetiin nama ta'ee mul'ate jechuudha. Ulaagaa isa jalqabaa ni guuta. Ibroota boqonnaa 2:14 irratti barreeffamee akkuma jiru sanyii Abrahaam irraa hunda keenya gabrummaa keessaa bilisa nu baasuudhaaf, birmaduu nu baasuudhaaf sanyii Abrahaam kan taate dubree qulqulleettii maaramii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu, dhiiga ishee irraa dhiiga fudhateet nama ta'ee mul'ate. Ta'ee erga mul'ate booda nama fayyisuudhaaf aangoo qaba jechuudha. Inni lammaffaa du'uu qaba jenneerra. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos abaarsa hunda keenyaa baateet, cubbuu hunda keenyaa baateet, fannoo irratti fannifamee qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee foon isaa kukkuteetiin Kiristoos hunda keenyaaf aarsaa ta'ee du'eera. Qaamni Addaam fayyisuu danda'u du'uu qaba erga jennee Kiristoos Addaam fayyisuudhaaf du'eera jechuudha. Inni sadaffaan qaamni Addaam fayyisu du'aa ka'uu qaba akkuma jennu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos
hunda keenyaaf beenyaa ta'ee fannifamee qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee erga du'ee booda boolla naa banaa osoon jedhiin aangoo isaatiin immoo du'aa ka'eera. Isaan kana sirriitti hubachuudhaaf wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 27 fi 28, wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 19 fi boqonnaa 20 sirriitti dubbisaa. Akkasumas wangeela qulqulluu Luuqaas boqonnaa 22 fi 23 sirriitti dubbisaa bal'inaan ni argatu seenaa kana jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a moo'eetiin, du'a isaatiin du'a keenya ajjeeseet, du'a isaatiin du'a keenya balleesseet, aangoo fi humna isaatiin du'aa ka'eera jechuudha. Moo'eera Kiristoos. Qaamni addaan fayyisuu danda'u du'a moo'uu qaba erga jenne Kiristoos du'a injifateera jechuudha. Inni arfaffaa amalummaa isaatiin qulqulluu ta'uu qaba erga jenne Kiristoos amalummaa isaatiin qulqulluudha. Qulqullummaan amalummaa isaati. Namarraa hin fudhanne. Kennaa qaama biraarraa argate miti qulqullummaan. Amaluma isaatiin Kiristoos qulqulluudha. Kanaaf dubbiin fayyinaa hundeen isaa kana fakkaata. Yeroo biraa immoo bal'inaan kutaa lammaffaa qabannee dhiyaannaa. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nu eebbise Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa baraa hanga bara baraatti kan eebbifamee fi kabajame nuuf haa ta'u. Nagaan tura.